السلام عليكم إخواني أكمنا جيرتني أني نغان جرا دوغاني أسجه لبوني إخواني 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 جروم الفكاتي دوغاني يا بولي ينديني rakkinna jiruutiif gargar kan nu baane biyya namaa keessa oliif gadi deemne akka callee bishaanitti naqamte nuti faffacaane wal argaanis dhibee biyya faffagaanne inshaallah wal garraa rabbirra erkanne rakkoon babbaay'ate sabaa fi amantiin biyya keessaaf alaan cunqursaan nu jirti nu gargaari ati mootii waa hundaati gooftaa wanni hundi ittiin jabaatini jiruu maal fakkaatti yaabboleeyyan diini amantii fi sabaan rakkoon nurraa koree jalaa bahuun dhibdee taraa nuti taree amba maal himannaa nutu wal gurguree diinni kana argaa yoom takka nu furee yaadadhaa hundumtuu mee waan keessa tarree rabbiin malee nuti irkoo biraan garree jiruu maal fakkaatti dhugaani yaa boleeyyan diini ikhwaani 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 jiruu maal fakkaatti dhugaani yaa boleeyyan diini wallagahuu dhiifne diina wal himanna ulee diina taane ofumaa walloofna diina fira goone fira diina goona wal guddisuu nafee wal xiqqeessuu yaanna wal guddisuu nafee wal xiqqeessuu yaanna bakka kana laalaa yaachiftuu dhugaanii lafee santawwaadha walumaan cabsanii jiruu maal fakkaatti yaa boleeyyan diinii jiruu maal fakkaatti dhugaanii yaa boleeyyan diinii yaa boleeyyan kiyyaa kan nurraa eegamu wal dhageenneetiniin waliif ajaajamu yaa walii galanii rakkoon kan furamu yaa waliin galanii rakkoon hin hiikamu wal gargaarreetiniin waliif taanaa gurmu wal dhagahuu dhabne cabne barduraanii akkamnaa jirtanii dhugaanii yaa boleeyyan diinii dubbiin jajjabaatte koottaa kana goonaa gufuu ta'uu dhiifne gufuu wajjiin kaafna wal gargaarreetiniin tabba kana baana tabbi suni maali jecha jirta yoona ba'a magabrummaa kana sitti baana ba'a takka malee nu jiraachuu feena nurraa buusii ati yaa ilaahii kenna nutitti iyyanna kee maqaan rahmaanii akkamnaa jirtanii yaa boleeyyan diinii ikhwaani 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 akkamnaa jirtanii dhugaanii yaa boleeyyan diinii jireenya keenya kun hammaata obsutu furmaata nama diin qabatee hundaafu duuniyaan qormaata yoo keessa dalagee dalagaa taan warra jaannata guyyaa boodaasanii bar inni raaxadhaan jiraata nuu kenni yaa rabbii ilaahii jannata keessanii jiruun maal fakkaatni dhugaanii yaa boleeyyan diinii
amantiin islaamaa oromoo sabni koo baalee agaarfaadha nageelli gandi koo mu'aaz jedhaa maqaa ammas maqaan kan koo nagaan naaf tura yaa obboleeyyan koo geeffadhee dhugaanii nagayaan ikhwaanii akkam naa jirtanii dhugaanii yaa obboleeyyan diinii akkam naa jirtanii dhugaanii yaa obboleeyyan diinii ikhwaanii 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 jiruun maal fakkaatti dhugaanii yaa obboleeyyan diinii yaa obboleeyyan diinii yaa obboleeyyan